Hojjannee agarsiifna malee kanatti ta'a jennee dhaqii du'i namaan hin jennu. Ilma eenyutu gadu, intala eenyutu gadu? There is no way. Ani la hirmii baafadhaa akka namichi jedhetti. Ani amma booda jiruun tiyyas, duuti tiyyas Oromiyaa keessatti uummata Oromoo wajjini malee amma booda biyya alaa taa'ee ilmaan Oromoo ibiddatti nafuuf. Ibidda barbaachisinaan dhaqeetii wajjin qaqqaamadha malee. Kanaafuu kana isinirraa fudhadhuu dhiifadhaa isinii jechuu barbaada. Ka gaafii Amaarኛadhaan ka'eef hin deebii kenna. ፓርቲያችን ከተመሰረተበት ከ25 ዓመት ጀምሮ ለኢትዮጵያ ችግር መፍትሄ ብሎ የሚያስቀምጠው ሶስት ነገር አለ። አንደኛው የሀገሪቷ የፖለቲካም የደህንነትም ምስቅልቅልነት ችግር ምንጩ ፖለቲካ ነው። ይህም ፖለቲካ በሰላምና በድርድር በውይይት መፈታት አለበት። በጦር በጉልበት የሚፈታ ነገር የለም ይላል። አንድ። ሁለተኛ፣ ለሀገራችንም ለሕዝባችንም ለብሔር ብሔረሰቦችም እንደ ሀገር የሚበጀው ህዝቦች በቀያቸው ላይ ራሳቸውን በራሳቸው እያስተዳደሩ ኢኮኖሚያቸውን፣ ማንነታቸውን፣ ባህላቸውን፣ ቋንቋቸውን እያሳደጉ በሀገር ደረጃ ደግሞ ተባብረው ስልጣንና ሀብት እንዲሁም ኃላፊነትን ተከፋፍለው ከሄዱ እውነተኛ ፌዴራላዊ ስርዓት ካለ ነው ብለው ያምናል። ሁለት። ሶስተኛው፣ ሰላምም እንዲኖር ህዝቦችም እኩልነት እንዲኖራቸው ከተፈለገ የሚያዋጣው አምባገነናዊ ስርዓት ሳይሆን ዲሞክራሲያዊ ስርዓት ነው ብለን የምናምነው። ሰላም፣ ዲሞክራሲ፣ ፌዴራሊዝም ሶስቱ የቆምንበት ጉልቻዎች ናቸው የፓርቲያችን። ስለዚህ በብሔሮች መብት የጸና አቋም አለን። በዲሞክራሲያዊ ስርዓት ግንባታ የጸና አቋም አለን። በሰላማዊ ትግልና ሰላማዊ ድርድር የጸና አቋም አለን። የህግ የበላይነት ብለህ ያነሳው የተሳሳተ ነገር አለ እዛ ሀገር። የህግ የበላይነት መምጣት የሚችለው ህዝቦች በዛ ህግ ላይ ከተስማሙ ብቻ ነው። ህግ በማስፈራራት አይደለም የምታስከብረው፣ በጉልበት አይደለም የምታስከብረው። ህግ መከበር አለበት። Value እንዳለው ነገር መታየት መቻል አለበት። አምባገነናዊ ስርዓት ውስጥ ህግ ሊከበር አይችልም። አምባገነናዊ ስርዓት ውስጥ አብዛኛው ህዝብ ያልተስማማበት፣ ያልተሳተፈበት ህግና ድንጋጌ ሊከበር አይችልም። ባለፉት 4 ዓመታት ህግ ማስከበር ዘመቻ፣ ህግ ማስከበር ዘመቻ እየተባለ የህግ ጥሰት የሀገር መፍረስን ነው ያመጣው። ከህግ ማስከበር ቀድሞ መምጣት ያለበት ውይይትና በድርድር የምንስማማበትን አዲስ social contract መመስረቱ የተሻለ ነው ብለን ነው የምናምነው። ከሌሎች ድርጅቶች ጋር ለመስራት ሁሌም በራችን ክፍት ነው። አይደለም በአመለካከትና በ ideology ከምንቀራረበው ጋር በ ideology በአመለካከት ከማንስማማው ድርጅትም ጋር ለመወያየት፣ ልዩነታችን ለማጥበብ፣ በምንስማማበት ነገር ላይ አብረን ለመስራት ዝግጁ ነን፣ ፈቃደኞች ነን። In fact አብረን ካልሰራን እንተላለቃለን፣ ሀገር ይፈርሳል፣ ህዝብ ይወድማል ብለን ነው የምናስበው። ስለዚህ አይደለም እንደኛ በፌዴራሊዝም ከሚያምኑ፣ እንደኛ በሰላማዊ ትግል በሚያምኑ ብቻ ሳይሆን ከማንኛውም ከገዢው ፓርቲም ጋር ጨምሮ ሰላም ለማምጣት፣ ብሔራዊ ሀገራዊ መግባባት እንዲመጣ ለማድረግ ለመስራት ዝግጁ ነን። በስተመጨረሻም የቅድም ያነሳሁትን ነገር በአማርኛ የአማራ ወገኖቻችን እንዲሰሙ መግለጽ እፈልጋለሁ። ሰሞኑን በሁለቱ ክልሎች ፕሬዝደንቶች የተደረገው መግለጫ አደገኛ ነው። የአማራ ኃይል ወደ ሌላ ክልል ውስጥ ይግባ ከተባለ የህግ ማስከበርን ሳይሆን ከፍተኛ የህግ ጥሰትን፣ ሰላምን ማምጣት ሳይሆን ከፍተኛ መተላለቅን ነው የሚያመጣው። ትግራይ ውስጥ የገጠመን ችግር ይሄ ነው። ሳይታሰብበት የሌላ ክልል ኃይል ሌላ ቦታ እንዲገባ ማድረግ ውስብስብ የሆኑ አደገኛ ችግሮችን የሚያመጣ በመሆኑ ከኛ የበለጠ ይሄን መቃወም ያለባቸው የአማራ ወንድሞቻችን ናቸው። በምንም መልኩ። በምንም መልኩ የአማራ ልዩ ኃይል ኦሮሚያ ክልል ውስጥ መግባት የለበትም። የኦሮሚያ ልዩ ኃይልም አማራ ክልል ውስጥ መግባት የለበትም። የሶማሌ ልዩ ኃይልም ኦሮሚያ መግባት የለበትም። የኦሮሚያም ልዩ ኃይልም ሶማሌ መግባት የለበትም። የክልሎች የውስጥ ጸጥታ መጠበቅ ያለበት primarily በክልል ጸጥታ መዋቅር፣ ከነሱ በላይ ከሆነ በፌዴራል ብቻ ነው። እኛ እኮ ያም ራሱ አያዋጣም እያለን ያለው፣ ኦሮሚያ ውስጥ ያለውን የጸጥታ ችግር በኦሮሚያ ልዩ ኃይልና በፌዴራል ልዩ ኃይል ራሱ መቆጣጠር አልተቻለም። ስለዚህ የሚያጋባው በኃይል ሳይሆን በሰላም ፍቱት ነው። በሰላም ይፈታ፣ በድርድር ይፈታ። ትግራይ ውስጥ የፌዴራል መንግስት፣ የአማራ ክልል፣ የኤርትራ ኃይሎች ገብተው ችግሩን አልፈቱትም፣ አባባሱት እንጂ። አሁንም ኦሮሚያ ላይ እንዲህ ነገር ይደረግ ማለት በእሳቱ ላይ ቤንዚን መረፍረፍ ስለሆነ ከፍተኛ ጥንቃቄ ይጠይቃል። በተለይ ደግሞ በአማራና በኦሮሞ ማህበረሰብ መካከል ያሉ ልዩነቶችን፣ ቁርሾችን የሚያባብስ፣ ሀገር የሚያፈርስ፣ ህዝቦችን ለእልቂት የሚጋብዝ፣ የምንፈራውን አደገኛ ሁኔታ የሚያመጣ፣ የምንመኘውን ሰላም የሚያጨናግፍ በመሆኑ ሁለቱ ክልሎችም ከዚህ አይነት አካሄድ መቆጠብ አለባቸው። ከተቻለ በሁሉም ክልል ካሉ የታጠቁ ኃይሎች ጋር ቁጭ ብሎ መደራደር ነው የሚገባው። ተያይዞም በቅርቡ ገዢው ፓርቲ ያወጣው መግለጫ አፍራሽ ነው፣ ገንቢ አይደለም። የሰሜኑን ጦርነት በሰላም፣ ኦሮሚያ ውስጥ ያለውን በሰይፍ እፈታለሁ ማለት ሀገር ማፍረስ ነው። አንድ ቤት ከቀኝ ወይም ከግራ እሳት ተለኩሶበት፣ ከሌላም አቅጣጫ እሳት ተለኩሶበት እያለ የአንዱን side ብቻ ለማጥፋት መሞከር አይሰራም። ሀገር ይትረፍ ከተባለ፣ ከገባንበት መቀመቅ እንውጣ ከተባለ፣ ትላንትና የሄድንበትን መንገድ ገምግመን ከላውሙ መመለስ አለብን። አንስታይን እንዳለው ተመሳሳይ ነገር እየሰሩ ልዩ ውጤት መጠበቅ እብደት ነው። ባለፉት 4 ዓመታት የሄድንበት አደገኛ መንገድ የት እንዳደረሰን እናውቃለን። አሁንም ከዛ መንገድ በመመለስ የሰላሙን መንገድ፣ የውይይቱን መንገድ፣ የድርድርን መንገድ እንሞክረው ባይ ነን። አመሰግናለሁ። በቃ የተደበርስ። Waan itti dabalu waan baay'ee illee hin qabu. Rakkoo dhumti biyya keenya keessatti haga ammaatti arginu kuni jijjiirama jedhamee waggaa 3 dura mootummaa yookaanis immoo sirni wayyaanee eega dadhabeen booda dogoggorri guddaan hojjetame tokko waan itti kenname, mootummichi yookaanis immoo qaamni imaanaan itti kenname hojii isaa dhiisee waan biraa keessa seenuu isaati. Silaatee kan itti kenname sirna kana, sirna federaalizimii kana dimookiraatessiitii ture. Garuu dhaabbileen biyya alaatii seenanis ture ta'e kan biyya keessa jiran waan sanatti fayyadamanii yaada adda addaa lamatu calaqqise. Yaaddi sun inni tokko yeroon itti sirna federaalizimii kana balleessanii sirna durii sana, sirna isa dur guddaa turre ammas guddaa taana jedhamu sana, sirna abbaa gonfoo sana yeroon itti deeffannu, olaantummaa afaan tokkoo fi aadaa tokkoo yeroon itti deeffannu amma warra jedhutu dhufe. Gar tokkoon immoo sirna federaalizimii kana cimsinee afaan keenya, aadaa keenya bakka bakka jirrutti guddifanneetu biyya tokko immoo waloodhaan qabaannaa kan jedhu ture. Kana lama gidduutti gaa kan rakkoon ka'e. Mootummaan amma jiru sirna federaalizimii sana warra diiguu barbaadu tumsuu isaati. Isaaniin deeggaruu isaati. Gara sirna durii sana deebi'uu barbaaduu isaati. Mootota dura darban sana isaanii fi siidaa dhaabuu isaati. Seenaa isaanii leellisuu isaati. Kanadha kan rakkoo fide. Kanaatiif ammas nuti Koongiresiin Federaalawaa Oromoo maquma keenya irraatti kaasee waa lama hubachuu dandeessu. Tokkoffaa, sirna federaalizimii dhugaa, sirna federaalizimii jabaadhaaf qabsoofna nuti. Lammaffaa, nuyi dhaaba Oromooti. Jalqaba Oromoodhaaf qabsoofna. Itti aanee biyya tokko immoo waloodhaan ni qabaannaa. Sabootaa fi sablammoota biroo wajjiniin immoo federaalizimiidhaan walqixxummaadhaan ni jiraannaa kan jedhudha. Kanaatiif malli qabsoo keenyaa har'a kan tumame miti. Gaafuma uumamnu jalqabne kan ittiin deemaa turre. Sirna federaalizimii ijaarra jenneerra, malli qabsoo keenyaa immoo karaa nagaa jenneerra. Kana yeroo uumamneeti jalqabneeti kan calaqqisaa dhufne, kan dubbachaas dhufne, kan hojiirra oolchaas kan dhufne. Sirna biyya sanaa keessatti yookaanis immoo seera biyya sanaatiin bulla, heera biyya sanaa fudhanneerra yoo ta'e, kanaan ala deemuu hin dandeenyu. Hin ayyamamu. Yookaan laayisensii keenya dhiifnee nusi bosona seenuu, karaa biraa qabsaa'uu jechuudha. Nummoo isa kam filannee jirra? Karaa nagaa, fedha Oromoo, dantaa Oromoo, mirga Oromoo ni kabachiifnaa jenneetu amanna. Yeroo kana jennu immoo karaa kana kabajamuu didee namoonni biroon mirgi isaanii sarbamee abdii kutanii jiraachuu dadhabanii karaa biraa warra mirga isaanii falmaa jiru dura dhaabbannaa, hin lollaa, hin jibbinaa, hin danqina jechuu keenya miti. Kana nuu beekamuutu irra jira. Malli qabsoo kan keenya duwwaatu baasaa jennee amanaa hin jirru. Garuu akkuma inni sila kaasuudhaaf yaase, karaa lubbuu namaatiin isa ta'u, qabeenyaatiin isa ta'u, yeroodhaan isa ta'u, waan hundumaan isa ta'u, inni kun isa sanirra ni fooyya'aa jennee itti deemaa jirra. Kana haalaa fi yeroodha kan murteessu. Hin fooyya'uu kana miti jedhee kana dadhabee ijibbaatee abdiis kutatee kan karaa biraa mirga isaatiif falmachaa jiru immoo maa falmattaa ittiin jechaa hin jirru nuti. Otuman karaa nagaa qabsaa'aa jiruu, fakkeenyaatiif namni tokko dhufee kanan sirraa baafadha yoo naan jedhe, ittiin kennu ani. Hin kennu. Kana uffata kee sirraa baafadhee fudhadhaa yookaan kan kooti yoo inni naan jedhe, kun mirga kooti. Mirga eenyu sanarraa hin fudhannee ofii koo ofirraa ittisuuf, ofirraa faccisuuf waan an godhu hundumaa mirga kootii jedhee tan amana. Kanaaf nuti warra waa'ee federaalizimii gaafattan, rakkoon amma biyya kana keessatti uumame, jeequmsi guddaan uumame federaalizimiin hojiirra ooluu diduu isaati. የወንድሞቻችን ፌዴራሊዝም የሚለውን ሀሳብ ጽንሰ ሀሳብ ስራ ላይ ለማዋል ባለመቻላችን፣ ህገ መንግስቱን በሚገባ ተግባራዊ ባለማድረጋችን አሁን ዛሬ የምናየው ትርምስና ሁከት በሀገሪቱ ተንሰራፍቶ፣ በየአካባቢው ግጭቶች በዝተው፣ ኢኮኖሚው ደቆ አገሪቱ ከፍተኛ ቀውስ ውስጥ ገብታለች። ይሄ ፌዴራሊዝም ተግባራዊ ባለመሆኑ ነው። እኛ አጥብቀን የምንመኘው የተመሰረትንበት ዓላማም ነው። ፌዴራሊዝም ደግሞ ለብቻችን እኛ ፌዴራሊዝምን አንመሰርትም። The very concept of federalism ሌሎች አሉ ማለት ነው። እኛ የሌሎችን መብት እናከብራለን። እንደኛው በጭቆና ስር የነበሩ፣ ቋንቋቸው የተናቀ፣ ባህላቸው ማሳደግ የተሳናቸው ህዝቦች ዛሬ ራሳቸውን በራሳቸው በአካባቢያቸው እንዲያስተዳድሩ፣ ቋንቋቸውንና ባህላቸውን እንዲያዳብሩ እንደኛው እንፈልጋለን፣ እንደግፋለን፣ አብረናቸው እንቆማለን። የኛ ድርጅት ወይም የፖለቲካ ድርጅታችን ኦፌኮ በአሁኑ ሰዓት እንኳን 13 ያህል ከሚሆኑ ፓርቲዎች ጋር፣ በተለይም ፌዴራሊዝምን መሰረት ባደረጉ ፓርቲዎች ጋር ካደረጉ ፓርቲዎች ጋር caucus ፈጥረን አብረን እየሰራን ያለ ነው። አብረን እየሰራን ያለ ነው። የሌሎችን ብሔሮች ትግልም ስንደግፍ ቆይተናል። አሁንም እንደግፋለን። መብታቸው እንዲከበር እንፈልጋለን። ከጎናቸው እንቆማለን። አንድ የጋራ ሀገር ግን ይኖረናል የሚል ተስፋ አለን። አመሰግናለሁ። ጨርሻለሁ። Ayyee, galatooma. Warri koree waan jedhe yoo qabaatin xumurreerraa, dhiifama nu godhaa. Borummoo Siyaatil deemna, yaanee Poortlaand waan deemnuuf dadadhabneerraa. Galatoomaa, nagaan nu bulaa.